Raban wal kaafna hirriba ajriin isii 10 20 30 dachaadha dirribaan. Baga itti geettan jenne ka jimaata guyyaa gammachuu fi kan keessa sodaatan gaddaa fi gammachuu of keessatti baata warri waanii beeku sunnaa rabbii isaaf baay'isee salaata akkasumas nabiif buusa salawaata kan akka koof keetiin maal dalayna laata. Guyyaan jum'aa kuni waa lamaan as kaata kadhattee argattu gammachuu badhaata garuu ulamaa'iin kan beekan hayaata barii jum'aa kana baay'innaan sodaatan maaliif jennaan duras himame fakkaata qiyaamaan kan bu'u guyyaa jum'aa keessa. Du'aa'iin Rabbi irraa barbaaduuf furmaata Muslimni miidhame namni akka bineensaa qalatee wan nyaata Ummata Gazzaatiif tumsi abbaa rahmataa Muslimni rakkatee biyya Muslimni rakkatee biyya yoo sibatu ol baasee dubbannaan xiyyitiin simatu sodaaf mirga ofii ol baasee ni himatu Muslimni Muslimni rakkatee biyya yoo simatu ol baasee dubbannaan xiyyitiin simatu sodaaf mirga ofii ol baasee ni himatu kurruza ol baasee kolfee irraa taphatu ummata Gazzaatiif nasrii mee takkatu Namni qaniin geennaan namcunnuun dabarsa maalliini rabbiiti yoo kafalan aarsaa guyyaa siif lallabe hin hanqattu hin tartu garuu guyyaa boruu gaafii qaba martu ijji har'a jaamtes gaafas ni agartu. Allahu akbar Iyyadhu. Way bunni buna ajaa'ibaati Allahu akbar Masha Allah Masha Allah Hayya itti fufi takbiirtaa hamlee Hayya itti Jettee fufi dadhabdee hay kophaa hay kee falmachaa durumaa wallaan hundu'aa awwaalachaa kunoo har'a geette rabbii gadi jechaa garuu yahuudonni hin guyyaa halkanii fi guyyaa hin dhaabne ajjeechaa amshir gazzaa tiyya dhiigni kee hin badu rabbi sii kafalaa daddabalee dachaa namni homaa miti yoo ganama namni homaa miti guyyaan jijjiirama yoo ganama adii saafaa daalacha Addunyaan callistus rabbitu siif jira wal taatee yoo xaxxes halkan guyyaa shira tahi rabbi malee waan taatu amshira Obboleewwan tiyya karan na fageesse obboleewwan tiyya obboleewwan tiyya karan na kaase Filistiin na geesse waan jiru dubbadhe hin sobne fakkeesse dhiifama na godhaa garuu yoo balleesse Fakkeenyaaf Filisxiin maqaa dhoofne malee heddu kan miskiina jira albeen qale suni waan beekamu akka waan dubbanneef ukkaamsan sagalee sila sagalee kan silaa qabatee biyyaan deemuuf jirus osoo argu dhiisee duune nurraa gale. Kan Itoophiyaa sun sammuu nama jeequ yoo dhiitee barite du'umaaf of eegu garuu du'uu malee waan du'uuf hin beeku badii takka malee nama cabsan ceequu lolli bakka Lolli bakka maraa caccabsee wanyaata Lolli bakka maraa caccabsee wanyaata dhiiroo barri dhumaa dhiyaate fakkaata namni qalbii qabu qur'aanatti dheessee jabeessa salaata jara kana lamaan qofaan najaa baata wanti isin baasu jabeessa qur'aana gaafa galtes isa kan deemu si faana birrii fi hiriyaa ammas maatii keenna ganne biraa kaana har'a rabbiif keennaaf yoo hin masakamne gaafittii qabrii san obbolaa akkam taana. Qur'aana qara'uu yoo fahmii qabaatte ofii itti oolaa yoo hiriyaaf laatte boruu kee tolfachuuf yoo ar'a jabaatte amaanaa siin gahan ofirratti baatte ammas yoo wal geettan ammas yoo wal geettan imoo garee kaa'uun biraa hin fiiginaa kanaa sitti dhiifte isa hannaa saniin maaliif deemta cinaa hedduu namaa baraa ilaallee argina yaadanat jiraadhaa imoo qofa fiduun asitti hin darbinaa. Nu wanti wal geenyeef Rabbiin waa kadhachuu, keessan qulqulloofnee waan yaanne argachuu, itti milkaa'uudhaaf jiruu ganda lachuu, eega uumamterraa lammata deebitee hin jiru dhalachuun, umrii umrii qabdu tana keyriin dalagattee har'uma saamachuu. Hunduma keenyayyuu keyrii nuun haa fedhu argattan gammaddan Rabbi nuun haa jedhu. Assalaamu Aleykum Warahmatullahi Wabarakaatuh. Nooruu ol nuuf seenaa baga nagaan dhuftan keessummoonni keenya warri kaabaaf kibbaa keessummoonni keenya warri kaabaaf kibbaa isin hin daganne warri bahaaf lixaa mee akkam naa jirtu yaa firaa nagumaa unkaan denaa mattu warri fagoof dhihoo unkaan denaa mattu warri fagoof dhihoo Keessummoota keenya ol seenaa qubadhaa hundii qophaa'eera alliccaa fi qayyiin maal kana qofaare caccabsaa fi cuuphaan shiroo maallee dooroo injeraam cammiroo kafellagum xibs dooroo maallee faantaa nuuf dhugaa nuuf nyaadhaa fataa bittin balu hundumtii ummataa fataa bittin balu hundumtii ummataa. Ishqiin itti fufa Ishqiin itti fufaa fataa jettu gana markaza furqaan jechuun isiniifuu mana markaza furqaan jechuun isiniifuu mana Waasii ishqii Allahu ta'ee ana kan Akbar. Allahu Akbar. Waasii ishqii ta'ee ana kan farramu qopheessinees qabna maal rakkattan lamuu walqixxeetti ilaalamtu Walqixxeetti ilaalamtu nu biratti hundinuu Walqixxeetti ilaalamtu nu biratti hundinuu. Alhamdulillahi kanarraan nu ga'e. Alhamdulillahi kanarraan nu geesse, gufuu fi gufaataa hunda dandeessise. Har'aan nu ga'ate mootichi aalamaa. Har'aan nu ga'ate mootichi aalamaa, kan daandii isaa qabate hundinuu milkaa'a. Kan daandii isaa qabate hundinuu milkaa'a. Congratulation, baga gammaddanii, aduuyyi diiniidhaa hunda injifattanii. Yaabboleewwan kiyyaa, baga gammaddanii, dadhabbii bara dheeraa har'a milkooftanii, dadhabbii bara dheeraa har'a milkooftanii. القرآن حجة لك أو عليك jedhee sitti dhaame Ashraf Alqalqiinii, Doktorri Aalamaa. Akkuma baratte wallaalaas barsiisii ati, wallaalaas barsiisii ati, kan markaza keessa teessu nafsiyyaa kee qabdee rabbii kee shakkarii deddeebisii hamdii, rabbii kee shakkarii deddeebisii hamdii. Nama الله hedduu أكبر حمد الله أكبر. Nama hedduu jira kan dhufuu dagatee jara dhiyaa sana faashina godhatee. قوا أنفسكم أهليكم نارا jedhee sitti matee mootichi aalamaa. Ajaja rabbii keenyaa maaliif wallaalamaa? Ajajni rabbii keenyaa maaliif wallaalamaa? Yoo har'an الله barannee أكبر. Yoo har'an barannee ilmaan kee boriitiif eenyu ta'a wabii? Wayi yaa rabbii, wayi yaa rabbii kiyya, ana na ajaa'ibe kan zabana kanaa. Isinoo maal jettu ree? Dubbadhaa yaa firaa. Aadaa fi safuunii hunduu badee jira, aadaa fi safuunii hunduu badee jira. Akka fee Hayyee Akka deemtee jirti. fedhe ta'uun mirga keenya jechuun dubartiin ol yaatee tiktookii gubbaadhaa qullaa sii maraachuun foloo guddifachuuf akiraa dagannee, qabirii mana qophaa mee maaliif dagannee? Qabirii mana qophaa mee maaliif dagannee? Boruuf gaabbuuf teenyaa, boruu gaabbuu teenyaa gaafa sirraa deemnee. Quraana qaraatee maalummaa kee kan bartu, haqa uumaaf uumamaa addaan kan baafattu, ajaja rabbii keetii hunduma dhageesse itti hoo maaliif sitti ulfaate? Itti hojjechuu hoo maaliif sitti ulfaate? Onlaayinii irratti barnoota barannee الله أكبر. Onlaayinii irratti barnoota barannee, sunnaa fi bida'aa adda babaafannee. Barnoota hedduu jira markaza keenyarra. Qur'aanul kariimi kalaama ilaahii, maal kana qofaare? Hadiisa ergamaa rabbii kan akka toohidaa, seera islaamummaa, seera islaamummaa hammasoo haqiidaa, seera islaamummaa hammasoo haqiidaa nu barsiisuu jiru ustaazonni keenya. Nutti laffa'anii aduu diiniidha hunda danda'anii. Rabbitu ol fuudhe sadarkaa isaanii, eenyuyyuun xiqqeessu amilee isaanii. Oluma haa ta'u sadarkaan keessanii, oluma haa ta'u sadarkaan keessanii. Jechannaa hanqataa, jechannaa hanqataa tahabii isaanii. Jannata haa ta'u galanni keessanii, jannata haa ta'u galanni keessanii. Waan dagadheseetu isin hin daganne yaa amiirrotan koo qaqqacalee diinii, kan akka hayaatii fi xayyuu, ammas dabalataa Zeenabaa fi Daroo, Zeenabaa fi Daroo, kan nutti hin mufanne halkanii fi guyyaa, kan diiniin guddatte, wallaalaas barsiisaa, utubduu markaza hunda kan dandeessu. Jechannaa hanqataa lifaatii keessaniif, jechannaa hanqataa lifaatii keessaniif. Jannata haa ta'u galanni keessanii, jannata haa ta'u galanni keessanii. الله أكبر. Walaloo kiyyallee asitti xumuraa, yoon dogongoree dhiifama naaf godhaa. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.